Ani duraan dursee nagayeen eegala. Akkam naaf jirtanii hunduu walii gala. Waa hunda kan dursu nagaya Rabbiiti. Itti aansuun immoo yaada mataa kooti. Daqiiqaa muraasaaf mee na dhaggeeffadhaati. Walaloon tijallee waa'ee Harargeeti. Dhagayaa hubadhaa akka armaan gaditti. Dhagayaa hubadhaa akka armaan gaditti. Harargee Harargee yaa si keessaa wanni hunduu marge. Biyya jaalalaan marfamtuu alaa keessaan urgaa. Jiituu kurfoo quuftu goggogaa nuusiin margaa. Uumamaan badhaatuu biyya albuudanii biyya deemaaf jimaa shankooraaf aannanii. Harargee tiifadhaa hambisaa qoqqoodaa faffagaachuu dhiisaa lafee wal barbaadaa. Qaalluus ta'e ala qalloo fi murawwa yaa uummata urgaawaa. Bahaa fi lixaafis tokkummaatu dawaa. Arsiis ta'ii Salaalee Karrayyuu fi Humban yaa ilmaan Bareentoo tokkoomnus baran. Qoodamuun salphinaa xurree eeboo diinaa walumaan bareennaa wal malee maal qabna walumaan bareennaa wal malee maal qabna. Walaloo dheerturraayin xiqqishoo muree hanga kana isin biraan gahe galatoomaa ulfaadhaa waan hundaafuu tokkummaatu dursa tokkummaatu dawaa tokkummaatu furmaata saniifuu tokko taanee haa deemnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.